Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi daawwattoota kanaaftuu jira jirtu isiniin jecha. Har'a maal qabattee nu dhufte jechuun keessan hin oolu. Har'a pirankii ajaa'ibaa qabadhee isin dhufe. Pirankii kana micoota kanaatiin dalaguu deema. Ijoollee micoota akkatu biyyarraa jechuun haga biyyarraa dhufte gara waggaa tokko geettee jirti. Hiriyyaan ishii takka moota ishii dura dhuftetu as jira. Amma isii san irratti hiriyyaa ishii taas turte san isirratti pirankii dalaguuf hin deema. Yaani piraankichaa maali waan jedhu kan waliin ilaallu ta'a. Yaani piraankichaa mucayyoon akka waan yeroo waggaa tokkoof ga'uuf deemti. Asaanaa kana jechuun hojiirra illee ni babbaati. Boqonnaa jechuun babbaatee deebiti. Maal jedhaani mucayyoon argitee sitti himachuu sodaatti malee rakkoo wayii qabdi. Rakkoo san sitti himachuu sodaatte natti himatte jedhaani yaada irraa hafaa kama wal ilaallu ta'a. Amma dhumaatitti na waliin tura. Share, like, subscribe gochuun hin dagatinaa isiniin jedha. Amma ani bilbilaaf waan isin jettu immoo kan waliin ilaallu ta'a. Na wajji tura. Bilbilee jira. Hello. Alo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam sumee nagaa? Nagaa wallah alhamdulillah akkam isin? Wallahi nagaa jira alhamdulillah. Akkam itti jirta? Injira anillee akkam ati fayyaa keeti? Wallahi alhamdulillah nagaa kooti galata rabbi. Mashallah baga nagaa taatee waan nan nagaa kana. Aamiin walumaan baga nagaa taane. Akkam itti jiru maal fakkaatti? Wallahi bara bareedu rabbiiti alhamdulillah. Ayyee maashaallah bareedaadha. Kaleessa illee si bilbilee ture beektaa dalagaa irra turte natti fakkaatee na jalaan kaasne. Ee kaleessa yeroo itti bilbiltu san dalagaa irra ture dalagaa baanaan immoo dadhabee rafee. Akkasiin deemse. Sanumaa fi Waan ta'e. Nagaa irratti na haasa'ii taa'anii jira. Laa jechuun sitti hajameetu waan inni si barbaade si argachuu hin dandeenye malee har'a akkasii argadhe bareedaadha. Dalagaan qabdu yemma dalagaa fixatte waa sitti himuu barbaade. Eema dalagaa fixatte jira maa nagaa maamisi waan natti himuu barbaade. Nagaa jechuun sila osoo bakka tokko taanee sitti hime akkasitti bareeda beekta. Manatti dhufuu ayyinna dhiisi bakka manatti dhufee sitti hima. Laa mana ammuma natti himi maaliif deebitamaa keessa amma sitti himattee isin ammuma natti himi rakkoo hin qabu. Jechuun yoo waluma bira teennee sitti hime wayya jedheetiniin. Laa adii rakkoo hin qabu asumaan natti himi asumaan. Ayyee erga jette haa ta'u gaa namni beektaa jechuun akkuma namni itti hubatee waan ta'eef sanuma akkaatuma itti ati ilaalte kanaaf yoo ati ol guddiste isiin inuma guddatti yoo nammoo argite akkaatuma ati itti yaada namaati yoo ati xiqqeessites inuma xiqqaatti. Kanaaf amma beektaa akka sitti himullee xiqqoo natti ulfaatee jira haa ta'u garuu dirqama sitti himuu erga natti himi sitti hima. Yeroo gabaabaa sitti hime abbo. Laa natti himi maaliif adii rakkoo hin qabu amma natti himi. Jechuun beektaa sabboontu walumaan turtanii mana tokko waliin turtanii Ee walumaan ture. Kanaaf jechuun amma bakka hojii jirti telefoon isii torbee kana hin dalagu beektaa cufaadha. Ayee. Telefoona namaatiin naa bilbilte ani yoo isin natti haasoftu telefoona antee maal ta'e rifadhee jira jiru beektaa. Kanaaf erga natti nagaa qabdi lakke waan taane erga natti jette sitti maa Hasaanaa kana jechuun hojiirrallee babboo ammeessitee jirti atillee jechuun kama beektu yoo asitti bilbilullee hojiirra yoo baate ijoollee hiriyaa isii bira deemtee naan jechaa turte atillee. Sanumar Ee samoonni duraan deemte ijoollee hiriyaa bira dhaqa jetti ni deemte. Wanti baatee immoo ni nagaa qabdi jira isiin. Nagaa jirti garuu jechuun deddeemsuma san keessa beekta akka tasaa jechuun rakkoo wayii isii na mudate naan jette garuu sitti ibsuu sodaattee wanni telefoon isii cufaa ta'eefu sababa kanaaf beekte. Ayibadii nagumarra maaliif mudate? Laa jechuun nagayaa waan beekta waan kalee dheengaddaati miti achuma dura nama wayiitiin jechuun ijoollee wayii walumana haasa'anii bakkuma amma hiriyaa ishii bira dhayitutti akka waan ijoollee wayiitiin akka tasaa walitti dhufeenya isaa jechuun hariiroo waliin uumanii achirraa jechuun akka waan maal siinaa jedhu garaan taa'ee na fakkaate. Si dhuguma jettaa? Akkas jechuun akkas naan jettee reefu amma booyaa natti himte beekta kanaaf akkuma Imbootti biyya haawwattu ishee. Imbootti kana boositti matti. Kanaaf edaa isiin 15n duraan daftee hin baatu hojiirraa dalagaa irraa bakka inumaayyuu hin baasi. Yaada isiin kanumaaf galgala ganama ijaazaattee torbaan torbaan hin deemte. Isiin ammoo sababa saniif argitee amma yoo ati bilbiltullee telefoonni isii cufaadha. Isiin naa bilbilaa jettee torbee tokko telefoonni isii cufaadha jettee amma namitti bullee dhabee akka gadhullee dhabee jira garuu asitti sammuu inni dhukkubaatiin ture mana yaalaa dhaqeetiin yoo jedhu mana yaalaatitti akkana akkana naan jedhan. Wanni ta'ellee akkasii miti beektaa? Eessa deemte taa'ii rakki qaba ijoollee godonyaa bira deemaa maal siin jedha. Isiin akkas hin taane beektaa akkaataan wanni itti kun uumamellee akka isiin natti himtee tiniin jettettillee mana tokko keessa jechuun nama hedduudhaan galanii nama hedduun mana tokko keessa akka galan jechuun biyya arabaa kanatti ni beektaa nama hedduun mana kiraa fudhatanii galanii achumarraa bakka tokko rafanii jechuun golba tokko keessa. Ani waan jedheen dura yoo manni sun siin ta'in anatu sii qayyara koottuu mana sii qayyaraa jedheeni itti himee jira hin quufte ofii barbaadde. Kanaan malee booddee tuniin kanaan malee sitti himatti. Mee ani maal jedhaa maal jedhaa orma isaaniitti maal jedhee hima afaan gabaa dubbannaa nam. Akkasitti jechuun rakkoon akkuma tasaati malee isin itti yaaddee yookiin immoo jaalatteeti miti akka tasaa rakkoon uumame. Kanaaf Jaalatteet yeroo ani yoo manni siin ta'in illee deebittee ammoo ijaazaa maali kaanii kanallee dhaabe. Namni ji'atti ji'a kaanitti baajii lamatti babaree ati 15n torbaaniin 15n torbaan sadii maaliin kadhattu kana dhaabi jedheen kadheetti ni na didde. Kanaaf asiin gara ganama ijoollee godonyaa bira deemette asiin kana achi. Akkas jechuun atillee amma naariin beekta wanni marroo jechuun akkuma rabbi fedhetta malee akka namni fedhan taatu. Ani amma warra isaanitti maal jedhee achi dubbadha mee afaan qabaa nama afaan kamiin dubbadha. Biyya arabaatti akkana taate duuba haadha abbaa ishii bira jirti moo haadha abbaa ishiitti ishii wal'aana moo mee maal jettat mee kana maaluma jettati qoon. Jechuun ka amma bira beekta ati. Warrumaan maal jedha warrumaan afaan qabaadha dubbadhaa siin jedha warruma. Atillee jechuun amma loliniiti beekta isiin immoo ofiifuu sammuu isii jeeqamee jira amma isillee atillee lolteetiin immoo taate irratti hin dabalini wanni isiin amma Sammuu isii maal jeeqamu? Isiinuu beekta wanni isiin amma beekta wanni sitti himuu dhabdeef iyyuu kabajaa keetii waan si kabajjuu fi waan bakka guddaa si qabduuf si kabajaa fi sitti himuu dhabde malee silaa sitti illee himti garuu amma si kabajuudhaaf anaan itti himi wanni kun akkana akkana anan waan godhu dhabe filannoo ibaan qabu. Odoonummaan kun ittaan hin jenne akkasumaan natti himatteetiin osoo silaa akkas taate bareeda ture yaama bakkuma maal siin jedha namni kun. Jechuun maal amma waan ibaa bar jechuun. Ishii akkam godhana? Dalagarraa bara maazaa taatee jirti jechuudha. Dalagarraa aadaa taate akkuma kun mataa nama qabaa yummee na dhiisisu. Kanaaf argitee wanni godhan hin jiru. Isillee itti yaaddeetii miti beektaa jechuun fedhii isitirra waan ka'e osoo hin taane waan tasa ta'e jechuun isilleen itti yaaddee osoo hin taane kanaaf ka wanni ta'u wanni ballee wanni godhan hin jiru. Akkasii kanaafiyyuu amma wanni godhuun hin jiru beektaa atillee amma kana jecha dallantee akkanatti hin loliniiti tasgabbimaan maal ta'uu akka qabanii fi gochuu akka qabdu itti himuudha isillee gorsuudha jechuun wanni ta'u ta'ee jira waan ta'eef kanaaf atillee akkanatti loluu hin qabdu. Atummaa yoo jettu mee anam akkam godhi naan jetta atummaa mee akkam godhi naan jetta. Sumayya, dhiifama, prank dha wallahi. Hello. Prank miti, dhiyaana dhuguma naan totta. Wallahi prank dha. Prank akkana narratti jalaidha. Ee wallahi prank dha malee wallahi waan akkasii waan jira. Hello. Eeya mama. Iya. Ayyee, deemi, si waamtee jirti madaam illee. Heddumaa madaam illee nu bakka nu irratti oye. Ayyee jechuun dhiifama guddaa. Walii galtanii natti dhuftanii madaami. Ee, walii gallee, kanaaf dhiifama. Yoo isiin si waamte deemi. Ayyee, dhagaaf rakkoon qabu, dhiifama isinii godhee jira. Ayyee. Garuu baay'ee ariifachiifte. Wallahi jechuun beekee jira, akka salphaatillee akka aarte beekee jira. Garuu dhiifama guddaa. Taane keessan bilbilee si dhiifama si gaafadha. Si waamanii jiranii, deemi. Deebisa isinii godhe jira. Tole, ayyee. Kabajamtoota fi daawwattoota kiyyaa, prankii ajaa'ibaa, prankii bombii dhoosu irratti dalageetiin hin jira. Hiriyyaan isillee jechuun mucaa'ollee nama akkasiiti miti, maashaallaadha. Nama waan akkasiitillee argatanii dalaguullee miti, namoota dhibaatiif iyyuu nama akka mata dureetti laalamtu. Kanaaf ani prank misirratti dalaguu barbaadeetiin mucattiidha walii gallee torbee kana guutuu hin kaasiniin jedheen telefoona jala. Yeroo hedduu prankiin harka fashaleessiti. Sababa san gara prank irratti dalagnuu waan dhabneef haala kana mijeessinee irratti dalaguu dandeenya isiniin jedha. Share, like, subscribe gochuudhaan na jajjabeessan isiniin jedha. Amma viidiyoo baatee walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.